sagantaan kadhannaa biyyaa waldaa Biraana Kiristoos Itoophiyaan Adaamaatti qophaa'e kun haala qabatamaa biyyi keessa jirtu giddugaleessa kan godhate yoo ta'u yeroon kun yeroo nagaan dhiifamniif jaalalli yeroo kamiyyuu caalaa Itoophiyaaf barbaachisudha kan jedhan waldaa Biraana Kiristoos Itoophiyaatti itti gaafatamaan naannawaa Adaamaa Paaster Bojaa Suufanii waldaalee biroofis fakkeenya taana jennee sagantaa kadhannaa kana akka biyyaatti qopheessine jedhan. Seenaa Itoophiyaa keessatti ta'ee kan hin beekne ta'aa jira si kadhanna. Abbaa mucaasaa wallachuu dadhabee mucaan abbaa wallachuu dadhabee si kadhanna. Obboleessa isaa ajjeesaa jira si kadhanna. Nuti araarami. Waldaan keenya sagantaa kana yeroo qopheessitu akka biyyaatti qopheessite waldaan Biraana Kiristoos Itoophiyaa biyya keenyaaf yaadannoo gaarii akka ta'uuf haalli amma biyyi irra jiru kun haala ulfaataa waan ta'eef yeroon kun yeroo dhiifamaa yeroo jaalalaa yeroo itti ijoollee keenya wanta gaarii itti barsiifnu yeroo biyyi itti waliif dhiisu yeroo biyyaaf kadhannu irratti waan hundaa'ee kadhachaatti jirruuf sagantichi sagantaa biyyoolessaati waan ta'eef kaleessa jalqabnee hanga har'aatti biyyaaf kadhachaatti jirra dhaloota dhiifama barsiisaatti jirra. Abbootiin duuba kiyyatti argitan kun abbootii waldaa keenya keessatti waggaa dheeraaf mana amantaa keessa turan dhaloota ammaatiif warra fakkeenya ta'uu danda'an jechuudha. Biyyi ni milkoofti jennee kayyaan laphee dhiifamaa qabaachuu, waliif kadhachuu, biyyaaf kadhachuu, namni bakka jiru dhiifama waliif gochuu akka hubataniif. Gumaachi manni amantaa nageenya biyyaa mirkaneessuu keessatti qabu olaanaa ta'uu osoo qabu hirmaannaan akkasii xiqqaachuun sirrii mitii kan jedhan Paaster Bojaan amantaan kamuu cimee ga'ee isaa bahuu qabaa jedhan. Kanaan dura akka biyyoolessaatti baay'ee dhaggeeffachaa ture. Gumaachi manni amantaa godhu ammallee gadaanaadha. Keenya bichaa odoo hin taane dhaabbileen amantaa Oromiyaa, dhaabbileen amantaa Itoophiyaa waan kanarratti shoora guddaa taphatu jennetti dhaggeeffachaa turre. Namni hunduu wal dhaggeeffachaa ture bakka bakka isaatti waaqayyoon kadhachaa jira. Garuu akkaataa kanaan akkaataa qindaa'een biyya bakka buunee kadhachuun kun baay'ee hin jiru. Kanaaf amantaan kamuu macaafa qulqulluus haa ta'u quraana qulqulluus dhiifama gochuun biyyaaf kadhachuun waliif kadhachuun walitti araarsuun walii araaramuun dirqama keenya waan ta'eef namni hunduu kana beekee biyyi hunduu kana beekee manneen amantaa hunduu kana beekanii yeroon kun karaan nu hafe kana bichaadha. Karaan ittiin fayyuu dandeenyus kana bichaadha. Mootummaanis kana ol deemuu hin danda'u biyyis kana ol deemuu hin dandeessu. Manneen amantaatis nageenya hin jiru taanaan amantaanis hin jiru. Baadiyyaa keessa kan jiru amma namoonni hawaasni keenya manneen amantaa baay'een rakkinaaf dhiphina guddaa keessa jira. Manneen amantaa bakka bakkatti waaqeffatan bichaa odoo hin taane bakka itti wal jeeqan taa'aati jira jechuudha. Bakka bakkatti cufamaati jira jechuudha. Nageenyi biyyaa booraati jira jechuudha. Amantoonni ol seenanii nagaadhaan amantaa sana gaggeeffachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaaf miixuun kana caalu waan hin jirreef yoo nageenyi hin jirre amantaan hin jiru waan ta'eef uummanni kun walii waaqessuun hin jiru waan ta'eef yeroon kun yeroo dhiifamaa akka ta'uuf namni hunduu dhiifamatti akka dhufan garaa dhiifamaa akka qabaataniif biyyaaf dhaamsa guddaa ta'a jennetti sagantaa kana kan qopheessan. Barreessaa waldaa Biraana Kiristoos Itoophiyaa Paaster Badhaadha Jimaa gama isaaniin abbootiin amantaa hangafoonni waaqa kadhatanii dhaloota akka eebbisaniif sagantaan kun qophaa'ee jedhan. Akka Itoophiyaatti waan amma Itoophiyaan biyya keenya keessa jiru kana hin beekna. Kanaaf iyyuu biyya kana keessatti rakkoo amma mudachaa jiru nagaan dhabamaa jiru biyyi lagaan wal qoodee qooqaan wal qoodee to'ii jiru kan hundumaa keessatti nagaan akka bu'u abboonni amantaa keenyaa kuni durii kaasanii aarsaa guddaa kan kaffalaa turan waaqa akka kadhatan namni immoo garaa dhiifamaa akka walii godhu akka wal eebbisu akka walii dhiisu araarri waaqayyoo akka nu bal'atu namni akka garaa walii laafu akka walii dhiisu kanaaf. Pirezidantiin waldaa Biraana Kiristoos Itoophiyaa obbo Abbabaa Taaddasaa nageenyi uummataa fi uummata ollaa fi ollaa maatii fi maatii jidduu jiru nageenya biyyaati waan ta'eef kun akka uumamuuf hojjechaa jirraa jedhan. Jaarsoliin abbootiin amantii dhaloota haaraa kana barsiisuudhaan yoo rakkinni jiraatellee gorsuudhaan namni wal dhabellee yoo jiraate haraarsuudhaan waltajjii guddaa uuma jenneet akkaataa kanaan itti yaadne to'ii sagantaa kana qopheessine gaa sagantaa kana faayidaan isaa akka naannootti akka hollaatti akka maatiitti darbees immoo gumaacha nageenya biyyattiitiif barbaachisu san irrattis immoo gumaacha guddaa godha jennee waan amanneef sagantaa kana qopheessine jechuudha. Hundeessitoota waldaa Biraana Kiristoos Itoophiyaa keessaa tokko kan ta'anii fi
waggoota 45 oliif waldicha tajaajilaa kan turan Paaster Nugusee Gabbataa yoo namni walii dhiise waaqnis olii namaaf dhiisa eebbis lafarratti ta'a dhaloonnis kana baruu qabaa jedhan ጊዜው ለኢትዮጵያ ሰላም የሚያስፈልግበት ጊዜ ነው እንደገና እግዚአብሔር ደግሞ በአገር ጉዳይ ጣልቃ የሚገባና የሀገርን ታሪክ የሚለውጥ እንደሆነ እናምናለን ከኛ ጉድለት ምንድነው ያለው ብለን ራሳችንንም እያየን ነው ስለዚህ እግዚአብሔር እኛን ይቅር ሲል ሲምር እግዚአብሔር ደግሞ ምድሪቱን ይምራል አንድ ቃል እናገራለሁ እንደዚህ ይላል በኤርሚያስ ምዕራፍ 31 ላይ እኔ እግዚአብሔር የባቢሎን ንጉስ እንዲለቃችሁ ወደ ሀገራችሁ እንድትገቡ ሰላምም እንዲሆንላችሁ ይላል እግዚአብሔር እኔ ከሰማይ ሆኜ ምራቸዋለሁ ለካ እግዚአብሔር ከሰማይ ሆኖ ሲምር ምድር ሁሉ በበረከት ትሞላለች ምድር ሁሉ በሰላም ትሞላለች ስለዚህ ይሄንን ለማድረግ ነው በዚህ ያደረግነው ስብሰባ ግቡን ከዚህ በበለጠ ይመታል ብለን እናስባለን ጡሙረረቲ መለቶ አራርፈቹ ከንተ ሃንጋፎታፍ ሚል ዲቀሜራ